Markabattii waliin rafe Iyyasuus Kiristoos. Allahu Akbar! Laa ilaaha illallah! Namittiin silatii goote jedhan dhagaa. Silatii goote. Yaa Rabbi, ilma naa kenni jennaan Rabbi ilma dhooggate. Rabbi irra dhabde, sheekanaa Huseen naa kenni, atillee hin kennita jedhani. Sheekanaa Huseen irra hin dhabde. Booda waan taatu dhabdee Gabreel hidhatte. Gabreel illee dhooggate. Saansaraantee rakkattee gaafka gara dhagaa kana gabuute, sheexana kana sillee Rabbuma uume, sillee Rabbuma uume, ilma naa kenni, mararraa iyyuu dhabe jennaan, Rabbi nama fattanaa hin mokkoraami, sheexanuma isa irraa ilma kenneef. Ilma argattee gaaf kaani silatii gaabii sii fide itteerti, gaabii fuutee soqaa deemte. Sheexana sheexana soqaa deemtee dhabde. Argitanii, sheexana dhabe, silatii wayii galeera, qaalii galee jira. Qaalii akka gale saniin gaabii kana isaa fida jedhee yoo deemu hin dhabe. Akkamitti argadha, eessatti argadha jennaani, aalimta wayii, aalimticha wayiitti dhaqxee, sheexana akkanatti hin argattu, bakka muslimni wal gahee da'waa godhu yookaan ammoo oo'ee wal jalaa aamiin jedhu wayii dhaqi, ka keessaa rabshaa wayii kaasu laali, isuma irra dha'i, isuma sheexanaa jedhe. Hagana bakkuma dubbii wayii araarsa wayiititti namichi wayi ol ka'ee hin ta'u dubbiin jedhee rabshaa kaasee na dhattee gaabii irra dhoofte. Maali jennaan, lakki, isin sheexana uffadhaa jedhanii irra uffadhaa jettee. Iyesuus Kiristoos markaba keessatti osoo deemu saabaa ofii waliin hin rafe. Iyesuus Kiristoos tanya, anqalaaffa. Rabbi hin rafaa? Oromoon Rabbi hin raftu jette. Oromoon ta'e duriitu qaroome. Maal jette? Allaatti mucha malee hooti, Rabbiyyoo kiyya guddaa mooti, nu baasi teelasi haa geettu, nu baasi akka ofii beektu, rabbuma kadhate. Kombolchi doole jira tokkochi moo isimaa Rabbiyyoo. Aadaa Oromoota durii keessatti kombolchi doole jira tokkochi moo sima. Nama has the right worship except to be except one Allah. Rabbii tokko achi ka gabbaramu hin jiru beetti Oromoon. Rabbii Oromoo ta'e na qaroo godhe kana, alhamdulillah. Ambi garanaan ka'e, aabi waldi manfas quddusa tokko yoo keessaa bade rabbummaa dhidhisa jedhu. Bakomite komite yoo aabiif waldi wal geette manfas quddusi dhidhumne, sibsabaan torbaan hadhaati tareera, du'aa'iin kan kee gaafa si deema deema. So Yesus Kiristoos rafee jedhaani, maal godhan? Ka'e jedhanii hirriba. Markabattiin kufuu geette. በሉቃስ ወንጌል ምዕራፍ 4 ቁጥር 28 ላይ maal jedhan? Yesus Kiristoos maal markabattiin kufuu